لكي نجلات سينا ساقلي خيني لتكيس يوكو ودتي باك جراوند و هجراتو قالي جرا سن باك جراوند ما فاتو رايان خينيا خانمو تقوا مني دفو يا ولكاس أكم نجا فيا جرتني سينا جراني agar toke ummataate kama feesisi taada bagana gyan duftani islaama keessa qabdu guddoodha baada manaate sheer goda nokolettida isiiduma togettida godhofe fudhannaani islaamummaani babaanaan nu agarsiisna siiti bagana gyan duftani tikkoisi sheer goda haganama soddoma shani takka argaan jira mee sheer godha arrantana waanuma biyya keenyaati mari'anna mariin keenya kaarra waanuma biyya keenya kana mari'anna jenneeti bagana gyan dhuftanii ramadaan kariim marti keessanuu bakka jirtanitti obboleeyyan keenya kan lafa addunyaa kanarra jirtan marti keessanu waan xiqqoo takka wajjin mari'anna mariin gaariidha miti sheer godha namni baay'een dhufuu qaba sheer godha invite godha waliin mari'anna haga namni dhufu live ni se aga sanim ni se asabati ni se sa wannan bana ka ga nan mun amana an kun jabada kan daga tamun kamne broadcast le baneti kenjira amana fune daganne ake kubanani islamummaani babananu agarse nasidini amana hadal mansayinu kan daganne magala bibadiya beka wala lanjenne jireenya ulamoonni jiraatan ilaalanne ijara biratti banname kama adasan sanne wallala anjara laale kutisa akkam bannamne jareen wakaasa kan jenne dirqama of eeggachuuni sheer godha arra wajjin mari'annaa mee sheer godha invite sheer godha ya hada ilmaan namaa taatu islaamaa miseensa atis kanadan taisi chitauda tesa sheer godhaga guddoda gabdi gumin keetini keessa asiturin baanke qarseedini keetii qopheessa ilmaadin islaamaatiin kun akkam nagaa jirtani seena milkaa'uu barbaaddu yaasi waa hunda jaala amri islaamaatii yaaddu isira sobbalina rabbiif jettee on qabdu warabbiin jecha goote mindaa sabiraan nabdu umanaaf jiru ilmaani keessatti bakki jabduun ilmaanis islaamaa bakka buufeessuu qabdu yaa sheer godha namoota yaama invite godhaate ni mari'anna eegaluuf deema xiqqoo gattiqqeessi khalaas ni eegalla jechuun arraan tana wanni irra dubbannu waan biyya keenyaati Ramadan Kareem akkam nagaa fayyaa jirtanii marti keessaniyyuu arra obboleessa keenya tokko wajjin wahuma biyya teenya uummata Oromoo kana wahuma biyya Itoophiyaa san Oromiyaa san waliin mari'anna jenneeta akka nama tokkootitti Ramadan Kareem marti keessanuu I know namoonni baay'een waa'ee politika kanallee sababa Ramadaana kanatti warri irraa faffagaatan ni jira haga Ramadaanni
bahutti nutilleen dhufne isinii wajjin marii godhuun nutti tola. Arra keessummaa tokkoon qabaa asitti waliin mari'annaa galatooma warri sheer gootanii sheer godhaa. Sheer godhaati namoonni akka dhufanii wajjin mari'annuufi ni eegalla. Marakkoon hin jirtu yoolta. Sheer godhaa. Ganaa nama 150 qofaa dhufee sheer godhaa. Akkasumatti argisiisaa jira fakkaataa sheer godhaa namni haaseenu. Namni at least 300 400 500 haaseenu. Al'aan tana akka gadi hin deebine namoonni seenuu qaba. Okay. Namni nu wajjin mari'achuu barbaaddanillee nu wajjin live seentanii mari'achuu ni dandeessanii. Irra guddaa garuu sheer godhaa. Okay. Obboleessoo mee gaa sagaleen kiyya ni jiraa miti? Mee sagalee san check godhi ol qabiti ni lagaa miti? Yeah, ni lagaa. Very good. Okay. Akka gaafitti wal gaafannaa waliin mari'annaa. Ar'aan tana waan gabaabduu takka irratti wanni jennaa sheer godhaa isin martinuu. Mee gaafiin kiyya jechuun Prime Ministerri Itoophiyaadhaa ka ammaa Abiy Ahmed kun eessarraa ka'ee as gahe jechuun maal ture jetteeti yaadda maali wanni inni ture maal keessa ture namichi kun? Prime Minister jechuun irraa nama Abiyyiin dhugaa dubbachuudhaaf Koroneel Abiy yoo isaan jedhe irraa. Okay. Koroneel Abiy jettaan. Koronaataa. Ayyee. Maal jennaan agartee namni kun akkaataan inni itti dhufellee so akka ofiiyyuu himeetiin jedhetti gaafa noobeelii sanillee ofiiyyuu eenyummaa isaa akka of dubbisetti waraanaan ture jedha. Waraanaan ture jedha. Ana waggaa 7 waraanatti makame jedha. Gaafa baadilmee sanillee reediyoo opereetarii ture jedha. Mee sagalee san xiqqoo akkan jalaa sagalee ta'e. Wanti ani Koroneel Abiy jechuu kana irra filadhaan jedheefillee agartee maaliif kuni maaliif Koroneel Abiy jette? Amata 7 erga waraana seeni namni kuni wayita kam iskuulatti deebi'ee amata 7 elementarii hin fixxu. Namni kun osoo high school iyyuu sun seenin akkamitti doktoreetii argata jedheetiin agartee yaadu. Doktoreetii qabaa jedhan. Doktor Abiy jedhan. Wayita kam qara'e namni kuni so sambooda waraana seenee waraanuma keessa ture. Radio operator ture. Radio operator raawutaalee janannati ture. Geetaachoo Asaffaati hojjetaa ture. Geetaachoo Asaffaa waliin ilmaan Oromoo dararaa ture. Waytiin inni high schoolii fixee kaampaasii seeneetiin baratee doktoreetii itti fidu hin jiru. Yaa digrii qabaa jedhan. Tanumaaf agartee ani Dr. Abiy jechuu irraa Koroneel Abiy jechuu kan isaa yeroo baay'ee namoonni gariin Koroneel Abiy jedhaniin dhugaa jettee Koroneel Abiy jedhaniin instead of Dr. Abiy. Okay. Koroneel Abiy jetteen jechuun digriin isaa sunilleen kijibaa anaan jechaa jirta. Waan gaafii keessa nama galchu kun. Waan gaafii keessa nama galchu dhiyoo tana
elemoon keenya tokkolleen kan misoottaa jiru kadiroon elemollee ooma kanarratti dubbataa jira digriinii fi waddiidhaa biyyi sun kijiba jechaa ture jechuudha. Abiyyi Oromoo ta'uu isaa maaliin mirkaneessita jechuun namichi kuni wanni inni yaadu hundinuu waan jechuun wanni inni yaadu kunoo Minilikii fi waan nafxanyaa kana wanni inni የኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ኢትዮጵያ fi ኢትዮጵያዊነት ይሰኒ namichi kun wahuma Oromootu of keessaan qabu garuu an Oromoodha jedha gaafa masaraa mootummaa seenu sanillee ilmaan isaa itti uffata kakkaaheeti ol seenee uffata aadaa ijoollee Baalee jechuun uffata aadaa Baalee aadaa Oromoodha walumaa galatti akka aadaa uffata aadaa Baalee Arsii Baalee akkuma uffata aadaa Oromootitti ilmaan isaatti kakkaahee ol seenee uummanni immoo ilmi abbaa gadaa masaraa mootummaa akkana seenee uffanni aadaadhaa masaraa mootummaa seenee jedhanii harka dhahaa turanii jechuudha. Sanbooda wanni namichi kun yaadu hundi waan nafxanyaatii fi waan ideoloojii Minilik. Ati Abiyyi kun akkamitti Oromoo ta'uu isaa mirkaneeffatame? Uummanummaan Oromoo walumaa galatti. Oromoo ta'uu isaa kana amma Koloneel Abiyyiin gartee dhugaa dubbachuudhaaf waan hedduu nama shakkisiisu tokko maal jennaan agartee namni kun dhugama gudeedumaan dhalate namichi gudeedu Ahmad Ali irraa yoo kabahu taate dhiigummaan Oromoo sun itti dhagahamaa ture. Sila. Garuu ammoo of keessatti dhoysee haga goolii isaa san gayuuf adeemsa kana keessatti agartee Tiim Lammaa san keessa wayita jiru of keessatti dhoyseetiin waan deemaatiin bahee Tiim Lammaa san guutu isaan illee shawwadeetiin waan achirra gahe gaafa masaraa seenu san Tiim Lammaan illee akkaan jira. Tiim Lammaan gaafa inni ture. Aadaa uffata Oromoo uffateetiin ilmaan isaallee itti uffiseetiin seeni masaraa. Sanbooda isaa uffatuu fi isaa fi ilmaan isaallee kan itti uffisu takkaan agar guyyaa masaraa seenu sani ijoollee sanitti uffata aadaa Arsii Baalee uffata shamarranii itti uffisee ol seense sanboodaan isaa ijoollee isaatti san uffisu kanaafu namni kun agartee Ahmad Ali irraa yoo argamuun isaatu shakkiidha. Ahmad Ali kun yookaan haadha isaa ulfaa waliin fuudhe yookaan isuma dhalate haatuuf jara qabatteetiin fi Ahmad Ali kun yookaan hin guddise faata malee Oromummaa namni isa beeku osoo as baheetiin hin dubbate garuu hedduu namatti tola. Kanaafuu agar wanni inni hojjetaatiin hin jiru cufti isaatu waanuma akaakayyuuta isaati. Eewwama ideoloojii Minilik tana. Kana guyyaa tokko Ahmad Ali abbaa kiyya jedhee maqaa dhahee hin beeku namni kun. Haadha tiyya jedha. Haati tiyya akkana naan jettee nugusa torbaffaa taate naan jette. Inni nugusa torbaffaa tahee zuufaanii sanirra taa'u barbaada malee kuma biraatuuf keessaa qabu. Inni bargaraa ammallee seencharii 16ffatti uf duubatti achi deebi'ee nama jiraachuu fedhu tokko. Mee dhugumatti namni dhiiga Oromoodhaa qabu tokko ummata Oromoo kan gabrummaa nafxanyaa waggaa 150 qabsoo geggeessaa as gahe kana haalli ummanni Oromoo keessa darbe kun itti dhagahamuu dhabeeti moo namichi kun
ummata nafxanyaa ka waggaa 35 dura dargiinuu biyyarraa baase mallasaan garafee nafxanyaa biyyarraa ofirraa ari'e wali guuree biyya sanitti deebise. Masaraan mootummaadhaa kunoo Minilik siidaa Minilik itti ijaare Haayila Sillaasee ummata Oromoodhaa amantii Islaamaa balleessaa ture ummata Oromoodhaa ciraa ture san itti wanni godhe. Namichi kuni ideologiin isaa ideologii feudaalii sani jechuudha. Aadaawii. Yaa aadaawiyaan ideologii onni inni qabatee dhufe. Warreen tokko warra loluutu jira yeroo nuti waan kana jennu jechuun waan jimma ta'eef jibbitanii warra ja'anii kun asirraa ka arrabsulleetu jira ka lolulleetu jira maaliif wanni kun ta'a? Waan jimma kaas keessa seenuu hin danda'u namuma isa jaalatu yookaan agartee akka namni naannoo ibaa jimmaan jibbuutitti kana calanqisiisaniitiin agartee ummata walitti buusuuf yoo taate malee jimma gootaa qabsaayaadha agartee ummanni abboo bar haa raayyaa abbaa maccaatu achi keessaa bahe bar raayyaa abbaa maccaafaattu jimma keessaa bahe kanaafuu agartee waa jimmummaan kana keessa seenuu hin danda'u abiyyi uf dandahee jimmaanuu waakkatee oromummaa qofa osoo hin ta'in jimmaan bashaashaan bishaan isii kan dhuge san waakkateetiin nama har'a isaan irratti hojjetaa jiru. Har'aan tana jimmaan keessatti ilmaan Oromoodhaa hidhamaa ajjeefamaatiin jirti. Jimmuma keessatti ilmaan Oromoo hidhamaa ajjeefamaa jira. Akka jimmaatitti osoo isaanii hayaatu taate gochi kun isaan irratti raawwatu ture. Waa'een jimmaa waan abiyyi walitti qabatu miti. Abiyyi of keessatti dhoysee aadaawii san waan akaakayyoota isaa san of keessatti dhoysee deemee haga masaraa san balbala san gahutti of keessatti dhoyseetiin achiin gahe. Amma wanni inni hojjetaa jiru waan qara yaadu san yaada isaa san bakka san irra geennaan diyaaqoniidhaan of jalatti hiriirsee hojjetaa jira. Qeerroon 15,000 olitti wareegamaniiti abiyyi kana fuudhanii masaraa mootummaa san dhaqe. Ilmi Oromoodhaa ajjeefamee sammuun tumburuuxee agaaziin fixxee ilmaan Oromoodhaa sirna wayyaanee san ofirraa kuffisee isa kana achi galche. Garuu deebi'ee uummata Oromoo san nyaate abiyyi. Mee akka nama tokkootitti abiyyi koloneel abiyyi jettaan hayyee koloneel abiyyi eenyutuma masaraa san dhaqee nafxanyoota inni uf jalatti guuree har'aan tana Daani'el Kibrat faattu nafxanyaa inni biyya alaatirraa guuree achitti deebise tanaattu daaqonii nafxanyaa ta ummata Oromoo ifatti gabbahanii meediyaa irratti ummata Oromoo arrabsan warra gorsaa isaa kanatu abiyyi masaraa san dhaqe. Eenyutu abiyyi masaraa san dhaqe? Kuni gaafii qabu kun warri har'a inni jala fiiguu fi warri inni har'a agartee isaa waliin fiigaatiin hin jiru kun masaraa san keessatti agartee reeffa ijaareetiin waliin harka tumaatti hin jiru kun gaafa qeerroon akkasitti qoma isaa xiyyiitiidhaaf kennu sani maskootiidhaan gallaalaatiin hin turan. Amaarri barra haga isii beeyne sodaatuun akka isaanii hin jiru. Garuu har'a ammootu qabsoo tana hajaa godhanii jiran. Qabsoon Oromoo hajaa taatee jirti. Hajaa taatee jirti akka isaaniitti. Garuu ammoo qeerroon 5,000 sun dhumte
amma illee tabiraatu itti dabalama malee uummanni Oromoo lafarraa hin dhabama. Sheer godha. Qabsoon tun iman dhaabanne. Iman dhaabanne. Yeroon geesse leen as jira. Sheer godha marti keessanuu. Yeroon geesse yeroo tokko broadcast irratti illee siin galcha. Yeroon geesse illee si argaan jira. Sheer godhi atilleeni. Sheer godha namoonni baay'een dhufanii wajjin mari'achuu qabna. Gaafiin uummata Oromoodha. Maaliif deebi'uu dhabe jechuun Oromoon maaliif gaafiin isaa deebi'uu fi dhabe jettee yaadda jechuun Abiyyi yeroo tokko akka masaraa mootummaa seeneen waggaa tokko dura 99% 99 xumurree jirra. Parsantii tokko qofatu nuu hafe afaan isaatiin jedhe. Gaafiin uummata Oromoo tokkolleen hin deebine. Gaafiin ilmaan Oromoo qeerroon Oromoo itti wareegamte sun tokkoon isaa hin deebine. Gaafiin Oromoo maaliif deebi'uu fi dhabe haga irraatti sheer godha namoonni dhufanii nu wajjin haa mari'atanii haajjoo akkam nagaa fayyaadha. Sheer godha gaafiin uummata Oromoo maaliif deebi'uu fi dhabe. Durumaanuu agartee gaafii uummata Oromoo oppidiyoon yookaan biltsiginnaan hin deebisu jedhaniitiin eeguunu dogongora. Gaafuma uummata Oromoo maali jennaani uummanni kun agartee jalqabumarraayyuu namaaf ergamuu malee waa uf duratti bahaniitiin waa hojjechuu hin danda'a. Akka jijjiiramaatitti tiimlammaan dhufee ture. Tiimlammaan dhufee ture akka yeroo jijjiiramaa sun. Isaan illee hin nyaatan. Erga isaan nyaatan booda maaltu jira kaa? Warri amma aangoo irra jiru cufti isaatu diqaala. Irra caalaan isaa. Gudeedaan hin dhalanne jechuudha. Oromoo dhiigummaan sun ittiin jirtu. Quuqaman qaban. Quuqamni hin jiru eessaan deebiin deebiti. Gaariidha. Gaariidha. Yaadallee nurraa fuudhaa warra jedhutu jira. Mee gara biraatitti deebinee yaa gaafiin hin fuudha uummata irraa yeroon geesseen falletu jira. Mee hangaasaa nama jedhamu tokkotu jira. Anaanis hiriyyaa ture. Yeroo sanii baay'ee ani gara xaliilummaaniin obboleeyyummaaniin akkuma kanatti obboleeyyummaan itti dhiyaadhee haga hunda namana nyaatee anarrallee dabree jawaar nyaata jedhee shakkee miti akkaataa inni itti na dhufee akka hiriyyattiin waliinillee ture namni wajjin nyaate garaa wal nyaata jedhama. Haa ta'u garuu har'aan tani jawaar arrabsa biyya galee hangaasaan kun. Jawaar sa'a daqiiqaa takka keessatti sakandii takka keessatti daqiiqaa 10 keessatti jawaar furdu 500 yaama. Jawaar arrabsaa jechuudha. Jawaariin. Maalii fi wanni akkana jawaar arrabsuuf jettee yaadda namchi hangaasa takka tana kan kun. Tokkoffaa. Tokkoffaa agartee hangaasa wanno attenshiniitti kennaniitiin isaayyuu dhaggeeffachuunu. Irra naa deebi. Hangaasa tokkoffaa attentionii kennaniitiin isaayyuu dhaggeeffachuunuyyuu dogongora. Maali namni kun waan biraatitti hin tolu. Jiruun biyya alaatuun ittiin taane akkaataan jiruu isaallee ittiin taane. Filannoo ibaan qabu. Aqwaaraaqiidhaan waa argadhaa. Waa argadheetumaan jiru matana jiraadhaa waa afaan buufadhaa jedheetiin nama yaadu. Gale biyyatti erga gale booda ammootu waa argachuuf hin baranne. Nama waa barreessuu fi dubbisuu danda'uu miti. Sanani parsaniin isa beeka. Dippiloomaa takka harkaan qabu. Waa qabaatu malee bakka wayii seenuu hin danda'u. Wanni inni itti danda'u waan itti himan san jibaa isaa quufee waan itti himan san bira ta'anii
itti mansan irra deddeebi'ee san dhaggeeffatee akka gadalmaamitutti akka gadalmaamituutitti ergatan. Ergaa san gurratti guuratee gadi baheetiin iyyuu qofa saniin jiraata. Yoo tana hin goone waan nyaatu hin qabu achi gad darban. Jechuun yoo Jawaar hin arrabsin silaa waan biraa waan barate hin qabu. Waan biraa and I know him in person. Eega hin danda'u waan biraa. Waan biraatitti hin tolu. Amma laali fakkeenyaaf ka OBN wannoo jedhan san Jaafar Ali. Jaafar Ali. Jaafar Ali amma waan isa caaluuf waa argate. Jaafar Ali barbaruumsan qabu garuu haa ta'u hagasuuyyuu muuxannoo miidiyaa kanatti waan achi kalaa'uu fi hagasuu argate beektaa. Warri ismaartii warri xiqqoo ishee haayiskuulii faa fixeetiin waa dippiloomaa wayii harkaa qaqqabu. Warri qara ala taa'eetiin bookkisu hundi isaa erga biyyatti gale waan ofii argatanii jennaan hin callisan. Hoytuma takka takka kadibaaniiti barreessaniitiin maxxansan. Kun waan biraa hin qabu guyyaa irraa yoo duubaan itti micciiranii jedhan gadi baheetuma bookkisuu qofa. Kanaafuu isa dhaggeeffatanii hangaasaa har'a akkana jedhee hangaasaa har'a akkana jedhee kaleessa akkana jedhe jedhanii waa barreessuu waan hin dandeenye. dandeenye. Exactly. Amma isa attentionii kennuudha. Isa ol kaasuu taati. Kana ima dhiisuudha furriidha wanni. Ignore godhuudha ammallee dhaqanii ilaaluu dhabuudha That's jettee. it. Okay. Thank you galatoomi. Gaafii irraa maayyiiti gaafiin uummata irraa fuudha. Yeroon geesse yoo jiraattee siin galchaa. Mee rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Isaayyaas Afwerqii Isaayyaas laayiviidha. Isaayyaas Afwerqii maaliif biyya teenyatti deddeebi'ee dhimma biyya teenya keessaa maaliif seena? Jechuun maal isa biyyatti deddeebi'aa jira bara 2019 akkuma nama shirri boolee fi wanni jidduu piyaasaa jidduu deemutti deddeebi'aa ture kun Jawaabaa ture. deddeebi'aa ture maaliif? Wanni inni akkanatti deddeebi'uuf Koroneel Abiy irraa fuula argatee faayidaa bu'aa barbaada dhufa. Namoota bu'umaa fi jechuudha. Midhaan fe'achuu fi waan biraatiif waan nyaatan hin qabanii. Waa agartee yoo ka inni achi turu akka inni achi bakka sanii hin sossoone ha barbaadu agartee. Yoo Abiyyi achi kataa'u taate isaa waliin hariiroo uumeetiin waa argachuu. Jechuun Uummata isaa afaan buusu. bara 1991 gaafa lola yeroo dargiin cabesan dargi cabsutti addi bilisummaa Oromoodha wanni guddaa kennee ture lolaa ture maayyii Shaabiyaa fi Mallas Zeenaawii wal tahaniiti biyya Itoophiyaadhaa tana waliin saabnaa waraana Shaabiyaati ka Mallas Zeenaawii beeta mangistiin kana namoota wanni kaadan hin jiru. Garuu boodarra eega dhufan booda hattuun yoo hattu wal taati yoo addaan qoodantu san wal dhabde akka jedhanii walitti rabbiin isaan deebise. Walitti rabbi Isaan gara suni haquma Oromootu san isaan godhe. Akkamitti yoo jette kamitti? biyyi tuni uf dandeette fotootee jirti karaa tokko sholaalte erga uf dandee hin fotoqa jette uf dandeetteetiin jiraachuudha. Garuu sagantaan isaanii wal tahaniitiin Oromiyaa saamnee jiraannaadha. Mallas humna argateetiin jennaan biyya dhuunfatee jennaan maaliif qooda adda kiyya nyaadhuu jedhe. Galatooma warri sheergootanii Lolli isaanii habiraatii miti. Waan baatii miti miti.
waan sharaarootii miti Yeah. dubbiin Waan qoodarratti ol dhabde irratti wal dhaban jechuudha. Okay. Yeah. Galatoomi iddoon si galatoomfadhaa gaafii asii jechaa jiranii. Mee yeroon geesse jirta? Yeroon geesse tokko naa barreessime please. Omar kun hin jedhu. Mee yeroon geesse tokko naa barreessi. Yeroon geesse tokko naa barreessi gaafii tokkoon si dhiyeessaa wanni kun yoo nu hayyame kan nu galchu ta'e yoo kan nu hojjetu ta'e yeroon geesse tokko lama dhagaa jirta. Yeroon geesse jirta tokko naa barreessi. Barsiisaa yeroon geesse tokko naa barreessi. Arsaa mara kun hin jiru. Yeroon geesse tokko naa barreessimee jirta. Warri kun sheer godhaadha. Sagaleen hin jiru moo maali? Okay. Mee broadcastii sii baneen jira. Yeroon geesse broadcast irratti okay. Approve. Osoo hojjete baay'ee gaarii ture. No answer on live guest naan jedha. Okay. I wish also. Okay, bring yeroon geesse. No answer on video naan jedha. Oh my gosh. I wish also na hojjete. Okay, their friends and won't be able to watch this live video unless they are in your selected audience. Maalif nadide? No answer from live guest naan jedha. Maalif akkas naan jedha? No audience. Their friends won't be able to watch. No answer from video guest. I think I have to update it. Wanni ki update godhuun qaba jechuudha. Okay. Unpin. Yeroon geesse Maalii fi Riyaad wanni ka dideef garuu Riyaad sabboona na didee bar wanni na didee jira. Arsa ka gaaritti. Okay. Mee sheer godhaa. I wish osoo nama galcheetiniin waliin nama wajjin mari'annee natti ture. Galatooma warri sheer gootan. Yeroon geesse naa ergitee ture garuu wanna naan jedhaa jira bar. Okay. Itti sagalee ol bana. Xiqqool bas. Haga qajeelchuu. Yaa kan seechaadha taatu maal jetta waan kanarra mu'minaaf mu'mintittiin akirratti wal jaarraan yoos khidmaa diin islaamaa fudhannee wal gargaarra utoo jirru addunyaarra hakkee waliif dhaamuuni islaamummaan babaanaan nu agarsiisa sijjiini yaa kan rabbiin siif kennee jirtu yaada namaa. Ilmaan kamuu argannaan qopheeffachuun ganama naamusa islaamaa hinaan diiniin kee kabajamaa borisiitu haadha manaati akkasuma haadha nama yaa kan boraadha taatu yaa biqiltuu islaamaa
fuulduratta haadha ta'uu waa beekuun kee dirqama ilmaan kan kee kananii faaya jireenya namaa karaa haati ganamaa kaayyatti irra bordeema yoos badhaafaan tajaajilama rabbiin seera tolchinaani islaamummaani babaanaan nu agarsiisa sidini dhaamsi goorra waa'ee guddisa ilmaanii keessa bakka kana keessatti dubartiitu murteessa kanaafan deddeebi'ee dubbii gochi naanneessa qooda dubartii hime maaliif kan dheeraatisa yoo jetta waa'ee yeroo biraatiif deessa dhugaadhaa rakkoon irraa nama hunda biraatiisa waan haadha ilmaanii himoo yeroon na dirqisiisa akka hargaan nu firiisa namoota hubannaani nu agarsiise na sidini bakki kun irra caalaa dubartiidha barbaada waa'ee manaaf ilmaanii irra caalaa haadhatu itti yaada abbaawwama jireenya haala deemee barbaada riskii fiduu dubartiirraan keenya rabbiin guddaan yoo usrii tahe malee kan isii qonni addaa dhiirri cabsee falattee fiduu dirqama qabda kunitti gaafatamaa dhiiraaf kenname qooda haati manaaf ilmaanii gumiin isinni guddaan seera islaamaa kaa'ee qooda jaarmiyaa bultii diini nu agarsiisa sidini yaa dargaggoo jalqabaa abbummaaf qopheessuun ati si'a ijoollee durbaasichaadha ta'uu teessoo وصار يروك عبدو بكم سانو كندسون أكا إلمان كي قولي ربي درا فانكسو سينا دبرتو تا درا كما مدكسو أجائب دوادا واني تاريخ ندسو جرام إسلاماتي إلمانو في كندسو رياض يا لغادا براناني نواغرسيس نسيديني يا هبولي وانكي يا دبي خانا دكسا Malfa barattee jirtaa daba bultii keessa yeroon kee gabaabduudha jireenyi duniyaa keessa qonni rabbiin siif kaa'enni guddaa mana keessa aduwween faallaa islaamaa si baasuu diinii keessa rabbi mootiin irra keessa seera siif erginaani islaamummaani babaanaan nu agarsiisna si diinii duranda waan islaamaa kanaafuu fi qabae ummata millaa nabiirra deemu walla gahe dhiiraaf dubartii jaraatu namuu qooda fi ba'e erga amantiin islaamaa heera jireenyaa ta'e jireenyi keenyaarraa maaliif diigamaa ta'e hayaanni nura kaawwallahe qooda ofii wallaalani nu agarsiise na jechuun barnaafuu barreessuu dideemee fakkiin qabuu biyya hunda walga'e Geesse messengeraan hin naqa. Taligaan jiru duniyaa harka dubartii ta'e Mee yeroon geesse biiroodhaaf daldaltoonni irra caalaan jara ta'e bakka dhiirri dhaabbatu kan dhaabbatu si ta'e dhaabichumatti qoe. haadhummaa yoo kana ta'e meeshaa jirti ilmaanii nu agarsiise nasriidini ilmoon durbaa kophaasi duniyaadhaaf biyya baanaan maqaa islaamaa baadhatte gara feete bobbaanan shari'aa rabbii diigurratti maatii waltaanaan utuu harkatti baannuu qawlee rabbii quraana har'a diin islaamaatti numatu aduwwii taanan tabbaan talaata taanaan ishiin feete yoo nyaatte Mee yeroon geesse jirtaa tokko naa barreessi. Okay. Numarraa cufi. Yeroon geesse mee messenjera kee laali. Messenjera kee laali mee yeroo tokko. Yeroon geesse messenjera kee laali please. Messenjera kee laali. Argaa jirtaa? I know, Riyadh, I see it. Arsi, shisha rakkoo hin jiru. Arsi. Yeroon geesse friend request amma si erge tokko laalime. Friend request amma si erge tokko laali yeroo tokko please.
Yerongese, can you check it your friend request amma kabiratin si erge tokko laali please? Okay. No. Kanani miti. Kanani miti. Qoy. Kabiratin si erge. Hi Sinjet Angela. Hi. Filtera ke kaisa lalime. Okay, thank you. Good. Thank you very much. Hello, Mr. Yerongese. Oh. Hello. Yeah, galatomi. Bye, ensi barbada ture. Barsisa Yerongese. Hello, ndagamu. Okay. No, today you have bilbila can get us good. Okay, bilbila si erga mantana eki. Hoy. Khatabi. Akka public rentani. Aso isumo qofa. Okay, bye Gary Yerongese, I need to discuss with you. It's very important. Very important. Koi, fiti kena ergin jani koi. Fiti kaisa na ergo. Fitas. Asergi ke na barresi ke. Oh, okay, barresi kana. Bilbil ke ergi. I really need you. Akkam nagaa fayyaadha share godha please. Oma wanni me erges. Okay, thank you ergesse kiya. Okay, abaki akkam nagaa fayyaa Jirta baga jiraate qabna jiro. Baga nagaa jiraate Yerongese kiya. I really appreciate it. Baay'een si barbaadaa ture. Galata guddaa argadhu Minnesota illee ibiddi waa tokko masgiida keenyatti qabatee jedhanii baay'ee rifannee turre. Baga rabbiin isin baase. Baga mara keessanuu dirmachuu keessanillee live'idhaan ilaalaa ture. Rabbiin isiniif zajaa haa kafaluun ja'a. Nama masgiida rabbirraa ibidda dhaamsuuf akkasitti yeroo koronaa kanatti namni addaan dheessaa maal jedhaa akkasi kaatanii karaa dheeraa san ooftanii zajaa rabbi isinii haa kafaluun ja'a. Amiin ulfaadhu. Nagaumaa mi soomanarraa jajjaba rabbi galanni haa ga'u kunoo baatii lama manatti galleeti tattaa'u jirraa. Rabbiin asiin nu gahee jira. Taborullee isaatu beeka. Warra wanni kun gartee akka tasaa itti dhufellee kaan nu fayyanii jiranii kunoo qorichillee dhufaa jira. Hopefully everything inshallah. Kunilleen akkuma uf eegu jenna. Wanni guddaani mee gaafii tokkoon si wajjin gaafii fi deebii tokkoon si wajjin godhuu barbaada. Namoonni asirra jirtan yeroo ammaan tana obboleessa keenya barsiisaa Abdurazzaq yookaan immoo Yerongese wajjidhaan marii godhuuf deema. Baga nagaan dhufte obboleessa kiyya. Odoo gara gaafii kiyyaa hin deemin wanni ati jechuu barbaadu jira? Wanta jedhu barbaadu gaafii amma duranna kana kaanse sanarraa uummanni Oromoo yeroo ammaan tanaa baatii kana keessatti haala jiru deemaa argaa jirra. Dhukkuba kanarraa illee rabbi isin haa baraaru. Hanga dandeettan dhufeegaa yeroo kanatti dhukkubni koronaa kun yoo nama tokko qabe sira tokko yoo qabe waan dhokachuu qabanii miti walitti himanii namni biraa akka baraaramu haa goonu. Dhukkuba kana dhimma dhukkuba kanaa hin dhossinaa. Kan biraa karaa kanaan wanti dhaabachuu barbaadu dhimma masgiida Minneapolis isa masgiida Oromiyaa xiqqoo keessatti isa hangafaa fi isa duraa ka isa booda masgiidan sadi guddaa ijaaraman irraan gahee irraa wanti nuti barannu masgiidan Oromoodhaa kamiyyuu taanaan kaameraa
motion sensor kan ta'ee fi high quality kan ta'an bakka hundatti galchuun barbaachisaa akka ta'ee fi manneen kuma dhibbaan yookiin miliyoonaan maallaqa itti nan'ee mana tokko mana jireenyaa tokko yeroo bitattu maallaqa meeqaan akka bitatu beektaa ummanni as jiru kun hin beekaa ummanni kun mana binneetiin kaameeraa mana keenya irratti galfachuun yeroo ammaa sanatti akka malee barbaachisaadha ergama sana waan kaleessa nu mudatee fi muuxannoo arganne sanarraa wama san nama keenya gorsuudhaa fi tanuma jedha dura. Galatoomi barsiisaa Abdurazaaq yookaan immoo yeroon geessee keenya galata guddaa argadhu. I hope namni martinuu kadhaga'u natti fakkaata. Ilma ayyaa yeroo ammaan tanaa namni gariin leen hirriba illee warra jirutu jira as biyya Ameerikaa tana nu bira halkanii. Namoonni baay'een dadhabee kun dadhabee rafaa Ramadaana laftiilleeni. Mee jechuun yeroo ammaan tana kun biyya keessatti waan hamaatu deemaa jira. Jechuun ummanni Oromoodhaa gabrummaan itti sharafte itti jabeessite malee wanni ummanni Oromoodhaa argate tokko hin jiru. Arra yeroo arraatitti biyyuma Jimmaa san keessatti ilmaan Oromoodhaa akka malee rakkisaa jiranii hidhaniiti rakkisaa jiran biyyuma Abiy Ahmeditti dhalate jaan kanatti jechuudha. Sa Abiy Ahmed kuni Oromoo isaa maal Oromoo ta'uu isaa maaliin beeyna maaliin mirkaneessina akkasumatti dhimmummaan Isaayyaas Afwerqii kuni biyya teenyatti biyya Oromiyaa keessatti deddeebi'uuf maali yeroo biyya san keessatti waan tokko tolchanii paarkii tokko tolchanii takkaawwanni godhan Isaayyaas Afwerqiitu eebbisa. Kuni maaliif ta'e jettee yaadda? Kuni jalqabumarraa kaasee namni kun yeroo araara kana hin buusa jedhamu yeroo ummata kana wajjin dubbatu hedduun kennaa nageenyi biyyoota kanneen lamaan gidduutti bu'uu nageenyaatiin namni hanga takka qalbiin namaa hin gammanne hin jiru. Sababiin isaas biyyi waraana qofa ofirraa eegdu guddina sabaa gaafii misoomaa sabaa deebisuu hin dandeettu. Namni kun akkuma aangootti dhufeen waan waraanaan waan addunyaan dadhabde hunda deebisuu isaatiif namni yaadaan bira dhaabbataa turre deeggaraa turre. Akkuma gurbaa amma asii biyyatti galee maraataa kana dhugaa dubbachuuf yoo taate iddoo kanatti I have to confessioning qaba wanti jechuu barbaadu anis atis taanaan nama kana yaadaan gargaaraanii turre yeroo inni biyya kana ture akka nama tokkootti garuu guyyaa sana nuti irra isaas argaa turre malee keessa isaa onnee namaa laaltee hin beektu. Kanaaf akkuma hangaasaan biyya alaa kanatti gogaa isaa qofa agarsiisuudhaan qabsaa'aa fakkeessuudhaan nama dhugaa dubbatu fakkeessuudhaan waa heddullee waan inni duula namarratti duulaa ture keessattuu garaa jalaatiin waliin mari'ataa akka turuun kennas ni yaadatamaa. Gurbaan kun jechoota akkanaa kana fayyadamuu jechoota nama waddaan qoodan amantii namaa tuquurra akka dhaabbachuu qabu jedhaa turre san waliin waan godhaa turre nutu beekaa. Haa ta'utii garuu namni kun guyyaa kaan biyyatti galee biyyatti illee yeroo galu baga nagaan galtee baga kabajaas argattee jenneen akkuma Abiy Ahmed jalqaba deeggarree hiriira baanee Habashaa isarratti duulullee Habashaan kun wanti irratti duulaniif Oromoo osoma miidhaa isaallee beeknu Habashaallee afoo dhaabbannee irraa ittisaa turre. Guyyaa inni badhaasa argatellee congratulation jedhaa turre. Garuu ammoottu yeroo sanas wanti jedhaa turre waan Oromiyaa keessatti hojjetamu gaafii uummata Oromoo nan deebisaa wanti nuti hin deebisne hin jiru. Hayilamaariyaamiin dhaga'ee yaadatte yoo ta'e rabbii gaditti gaafiin nuti hin deebisne hin jiru yeroo jedhamu uummanni Oromoo atis hundi kennaa waan kana amannee including Jawaar Mohammed ummata kana deeggaraa turre. Ummanni kun ammoo nu sobanii waan ummanni Oromoo fedhu qofa waan addunyaan barbaaddu qofa arrabaan dubbatanii hojiin isaanii amalli isaanii obboleettiin biyya guyyaa yaada tokko keessee turte. EPLF mallayaa ummata Tigraay uffattee nutti taphattee jarri kun ammoo mallayaa ummata Oromoo uffattee ka Oromoof hin dalayne nutti taphattee. Kanaaf namni kun fedhu ilma Oromoota fakkeenya tokko sii kaasa. Awwaluu Abdii namicha jedhamu namicha naannoo Hasaasaa irraa dhalatee ilmaan Hasaasaatiin dhiiga dhiqate namni kun immoo dhiiga jedhamu qoratee ture. Dhugaa fi nuuf taanaan
yoo achi ilaaltu awwaluu abdii hordoo yoo jedhamu anaabatis nama kana oromummaa isaa shakkinan jennu garuu akkuma amma Abiy Ahmed innillee 50-50 dhaloota sarraa eegalee jechuudha. Kuni dhugaa jirtu faaktii jirtu namni abbaan fedhas bahee murmuu danda'a. Ragaa malee akka hin dubbanne beektaa. Kanaaf namoonni 50-50 gamanaa gamasii waa walitti guuratantu ummata balleessutti jira. Ummata eessummaan isaanii alagaa ta'e eessummaa isaanii shanyii miliinik yookiin DNA miliinik of keessaa qabantu kaafii ummata Oromoo ukkaamsaa jira. Isaan kan yaadan ilmaan isaaniitiif. Nutis kan yaadnu ilmaan keenyaaf. Akkuma namni qulqulluun Oromummaa isaa beeku. Ibin Amaara qulqulluun Amaarummaa isaa kan jiru hin jiru Amaarotti jedhamu. Akkuma Sidaamni qulqulluun Sumaaleen qulqullummaa saba isaa jenereeshinii itti aanuuf yaadu. Jarri kun ammootu jenereeshinii makame jira. Jenereeshinii diqaalome kanaaf yaadu. Kanaaf gaafii uummata Oromoo akkaan ukkaamsuun gaafiin uummata Oromoo akka hin deebine gochuun wanti isaan irra hojjetaa jiraniif yoo danda'aman assimileeshinii jarri kun jara assimileeshinii miliinikee gari sanaan dhalatanii wanti jarri godhaa jiran ammallee warri assimileetir ta'e sagalee akka qabaatu olaantummaa akka qabaatu warri kuwwan ammootu akka hamileen isaanii cabee bakka hundatti uf duuba deebi'u gochuu afaanii fi aadaan uummata sanaa kan kabajamne gochuu seenaa uummata sanaa seenaa dhugaa haqa jiru seenaan akkanaa hin jiru jedhanii kitaaba seenaa keessa waggaa 27 baratamee kan barumsaa keessa sirnaan kabajamee baratamaa ture torbaan takka torbaan lama yookiin waggaa lama osoo hin taa'in waan aanolee waa'ee calanqoo mormuudhaan kitaaba keessaa baasu jiru. Namoonni kun waggaa takka kana booda turraan Oromoo waan jedhan akka dhabamsiisan shakkiin qabu wanti jarri itti deemaa jiran waa namaadha. Jarri kun ammoo wanti jarri godhaa jirtu modeelli isaa yeroo ammaan tanaa akkuma atuu kaastee Isaayyaas Afawarqii modeela godhatee deemaara. Isaayyaas Afawarqii biyya higga mangistii hin qabne, biyya filannoon keessatti hin beekamne, biyya dargaggeessi sammuu qabu keessatti hin guddanne, biyya paartii mormitootaa tokko keessatti hin jiraanne, biyya ana malee namni biraa biyya kana bulchuu hin danda'u jedhu. Ammas taanaan osoo inni du'e ilmaan isaatiif aangoon akka warra nugusaa kaan dhabuudhaaf kadeemu Abiyyillee isa kana modeela fudhattee biyyoonni jedhe waggaa 20-30 fi filannoo osoo hin godhanuu ni jiru. Filannoon isa dhumaa yookiin ammoo carraa dhumaa gootanii hin leeminaa kan jedhu. Sana bira dabreeyyuu ilmaan Oromoodhaa kanneen mana isaa eegaa turan keessattuu Republican Guard kan jedhamu. Republican Guard kan jedhamu sana qaxaranii galchanii ilmaan Oromoo itti leenjisanii har'a mucaa Adaabbaa akka yaadattu Bishooftuu hoteela keessatti du'e jedhanii maqaa balleessan. Garuu inni kan du'e ajjeefame 4 kiiloo keessa ajjeefame. Reeffa fuudhanii Bishooftuu darbanii rasaasa dhukaasanii akka waan inni mana hoteela yookiin mana farshoo keessatti dhugee fakkeessan. Inni biraa ijoollee waan inni godhaaru. Ijoollee raayituu nama lama afaan Oromoo qofaan fayyadamuu isaaniitiif diraamaa kana sirriitti asillee dhagaye namni biraallee dhaga'a. Wanti kun ammaan isin akkami afaan Oromoo qulqulluu fayyadamtan? Akkam yoo ta'u isin afaan Amaaraa hin dubbanne yoo jedhan ijoollee kana achii baasanii namoonni keessatti darban kaan ajjeesanii tun yeroo duute balaa guddaa nutti uummanni Oromoo shakkii biraa keessa seenaa kan duruuti dhukkuba nu baasan saba jedhuun maal godhan seete diraamaan itti dalagan. Adaamatti ergan mucaa tokko isaanii fidanii Adaamaadhaa konkolaataa kana fidii gara 4 kiiloo jedhanii mucaan Adaamaa dhaqee konkolaataa kana fuudhee gara yoo inni Adaamaadhaa bahu konkolaataa dugda duubaan rasaasa itti fedhanii yoo inni Adaamaadhaa ol ba'ee poolisa qopheessanii jiru poolisa 8-9 marsanii ga'anii rasaasa waliin qabne jedhanii mucaa isaan uyyuu ofirraa dhadha'ee kan ka'e rasaasa waliin qabne jedhanii waggaa 5 murteessanii hadha Adaamaa keessatti mana hidhaa jira. Ijoolleen biraa keessa biratti hafan hundi isaanii Abiyyi irraa fageessanii jiran. Kanaaf Oromoo kanalaaleen jira. Waraana Isaayyaasiitu 4 kiiloo eegaa jira. Abiyyi kursii jalatti qabaa jira. Kanaaf kun ifa dubbiin garam akka deemaa jirtu Oromoon kana beekee ijaarmaa isaa yookiin ammoo tokkichummaa Oromummaa sana beekanii jimmaan maalii osoo hin jenne uummanni Oromoo qabsoo isaatitti deebi'ee finiinsuu qaba. Qabsoon uummata Oromoo bakka irraa eegalletti deebitee jirti. Oromoon haa jabaatu. Kanuma wanti jiru ifa wanti inni mul'atu adeemsi isaa sabboonummaan Oromoo fuutee ganda galchitee wagguu jedhu Oromoodhaan handi guruup alle yookiin garee tokkotu guyyaa jira jedhu Oromoo akka caccabsaa jiru Oromoo akka hamilee isaa ajjeesaa jiru ifatti nutti mee jira. Kanuma ol wanti biraa nuti eeggannu hin jiru. Gara biraatiin laal har'a dhaqee guyyaa kaan yeroo inni siidaa 4 kiiloo keessa dhaabu siidaan as dhaabde 4 kiiloo miliinik urgaa jettee qonnaan bulaan Harargee gaafa ilmaan arfan qalloo maal jedhi
Kota dilala je. Yo 4 kiloon Oromoo kan shuru poofne ana nagaafadhaani. Oromoon inni akkasi waadaa irra galan akkasuma takkitti achi kaan 4 kiloo dhaqan. 4 kiloo yogguu seenan wanta Oromoo jedhu takkallee dhabanii ennaan gadi baanii miidiyaa irratti dubbatan. Kanaaf Oromoon waan argu hunda proof godhee deema. Proof godhee jirra. Evidensii biraan nu barbaachisu. Abiy Ahmed must go. Sistemni isaa deemuu qaba. Abiy Ahmed Oromoodhaaf wanti inni buusu tokkolleen hin jiraatu. Okay. Galatoomi yeroon geesse actually mucaa adabbaa san kan Abiy eegu kabara darbe gaafa inni Ameerikaan lee dhufe wajjin dhufe san kan masaraa mootummaa keessatti masaraa mootummaa keessatti ajjeesanii Bishooftutti du'e je'anii mana farshootitti du'e je'anii namni gaafa san social media kanarratti waan kana dubbataa ture Hangaasaa Ibrahim yoo yaadatte gurbaan mana farshoo du'e yaadadhu waan kana yaadatta bara dabre jechu 2019 mucaan mana farshoo du'e osoo farshoo dhugu achitti ajjeesanii namni isaan itti erganii biyya alaa kanatti ni yaadadha mucaa sani maqaa isaanatti himi mucaa san akkana je'ee waan kana ka dubbataa ture Hangaasaa Ibrahim Facebook kanarra Addis Alamuuti Oromoon haa qabattu seenaaf tula Addis Alamuu jedhamu mucaan kun ijoollee adabbaa araddaa furunaa bakka jedhamu yookiin washaa ganda lamaan keessaa tokko. Thank you. Galatoomi. Waan kana akka beektan mucaan ka ajjeefame beekta mangistii keessatti Abiy ajjeeseet Bishooftutti mana farshootti du'e je'aniit achitti rasaasa dhahanii achitti du'e je'aniit biyya alaa kanarratti immoo waan san ka himaa ture Facebook kanarratti marti share goone Hangaasaa Ibrahimi tanallee naaqabe mee garuu Hangaasaa Ibrahim ar'a kunoo haga sadarkaa Profeesar Maraaraa Guddinaa ilma namaa tokkorraa jaarsa manguddoo umrii isaa guutuu kana ummata Oromootiif Oromoo je'ee waa baay'ee keessa mana tokko hin jaaratin ilma tokko hin dhalin ar'aan tana Hangaasaa Ibrahim dhiira tahee dhalaa tahee ganaa meeshaadhaan isa laalla jiru mee sadarkaa kanatti obboleessa kiyya dhagaye lafa shawaab biyya dhaloota Profeesar Maraaraa Guddinaa keessa taa'ee kuni marti maaliif si fakkaata maalirraa ka'eeti ka Hangaasaan ar'aan tana Profeesar Maraaraa Guddinaadha namichi kun geedha je'ee namichi kun lachuutuu qaba je'ee kana hunda dubbatu maal jechuudha eenyu ka waan kana duuba jiru Hangaasaan dilanuma hunda namichi kun mataattu isa dhukkube moo jechuun eenyuma abdateet maaluma abdateet qeerroon biyyaa hoo maaliif usti waan kana silaa ka haadha Jawaar arrabsuudha har'a mangudditti haadha Jawaar akkasitti arrabsaa ture kana dura ar'aan tana Profeesar Maraaraa Guddinaati Baqqalaa Garbaa duruu arrabsaa ture takka takkaani ilmaan hooggantoota Oromoo ka arrabsuudhaaf taa'ume kanarra maal jettaati dubbiin kun maaltu jira seetalli Oromoo wanti beekuu qabdu opiniyoon illee bakka durii hin jirtu opiniyoon mataa isiitiifu caccabaa jirti amma warri ODP jedhamanii PP jedhaman Oromoon opiniyoon namoonni ammas opiniyoo keessa sabboonummaa qaban akka caccabaa jiran akka ilaalcha garagaraa qaban ifatti argaa jirra because iccitiin waan isaan achi mari'atan right away argachaa jiru jechuun maali har'a sabboonotatu jira gara biraatiin ammoo warri Amaara jalatti yookiin ammootu dhaaba PP kana Daani'el Kibrat jalatti walitti galee kuni tiimni OPDO bakka lama caccabee jira amma wanti jarri godhaa jiran maqaa namaa balleessu guyyaadhaan hooggantoota siyaasaa Oromoo bakka laallee akkuma godhaa jiran laala waan inni akka dubbatee namni kuni inni biraa nama kanarratti duuluun tokkoffaa mucaan stressii keessa jira by the way kana Oromoo marti beekuu qabdu haasawa isaa laala stressii dhumaa keessa jira sammuun sirrii hin jiru osoo haakimni dhugaa jiraatee nama kana kamartee waraananii hospitaala ciibsan inni biraa maaltu kana goosisa hojjette tokkoffaa stressiin jara jiru OPDO'n caccabaa jiru miidiyaa hojjetee namni itti kenne Shimallis Abdiisaati Abiy Ahmed miidiyaa biyya keessatti miidiyaan tokko yoo hayyamamu akka salphaatti hin hayyamamu OMN akkatti galee hin beekna reediyoo argachuudhaaf makaraa meeqa akka arganii beekna kanaaf warri miidiyaa bitee harka kaa'e
isaanuma ijoollee aangoo harkaa qabdu kanneen akka Shimallis Abdiisaa kanneen akka Alamuu Simee kanneen akka Addee Saambarii maqaa isii Qisimaatoon keessa xuraayidanii yeroo tokko beektaa nama dhiba maqaa isaanii hamuunu. Kanaaf isaantu leenjisee achirra kaayatee duula kana barsiise malee namni tokko dhugaa walii himuudhaaf yoo taate namni tokko aangoo OPDO keessa waggaa 27 guutuu bifa kanaan afaan guutatee Oromoo waan godhu haa jiraatu gadi bahanii bifa kanaan Oromoo hayyoota Oromoo irratti arraba akkanaa duuluun in the history of my life jiru keessatti yeroo jalqabaati. Kuni taa'ee jedhamee leenjifamee kana hundaafuu namatti gaafatamu Shimallis Abdiisaatii fi Abiy Ahmed abbaa biraati miti. Jaratu achi kaa'ee jaratu qaxaree daqiiqaa 5 akkuma ambaasaaddari Birhaana Masqal Abbabaa sanyii kana asirraa kaasanii ittiin ari'anii namoonni kun daqiiqaa 5 miti bari asii yoo jedhaniin yoo san dhaabuu kan danda'an taa'ee jedhanii ajandaa Oromoo wal nyaachisu Oromoon hojii biraa dhiifnee haasawa gurbaa kanaa irratti akka nuti xiyyeeffannu obboleessi kiyya duras bira jedheera. Atteenshinii gurbaa kanaa kennitan jarri geemini taphatan aftaree waa'ee Septembar 30 booda gurbaan kunis hin jiru. Namni kanaaf bajata baasus hin jiru beeku. Gurbaan kun amma maraachuu jira. Kanaa deddeebi'uu hin danda'u. Itoophiyaa keessatti jidduu kana waa argatee yoo waa godhatee afaan isaa ukkaamsatee yoo jiraate malee falan qabu. He is in a great stress. Rakkoo hamaa keessa jira. Rakkoo cimaa psychologically dhugaa dubbachuuf hakiimoonni solaalanii they will take him to Emmanuel. Garuu kana hundaafuu sababa kan ta'u maali? Isaanuma warruma biyya bulchu. Amma dura laal hangaasaan yoo xiqqaate 50% jaalala namaa qabaachaa ture yeroo Kanaadaa ture turan. Osoo jijjiiramne dhufin ture jechuudha. 50 haa jennu. Garuu amma hangaasaan jibbameera. Istirateejii ilmaan Oromoo kamiifuu beekuu qaban. Oromoon jalqaba yookiin ammoo bilchiginnaan yookiin TPLF yookiin ammoo yaadiin mootummaan jedhamu maal si godha seeti? Ofitti si harkisa. Ofitti harkisee hojii si hojjechiisaa guyyaa ati hawaasa keessatti jaalatan. Guyyaa ati saba keessatti mul'atte. Guyyaa ati uummanni Oromoo namni si hordofu, namni si jala yaa'u heddummaate taanaan maaloo si tursiisu. Maaloo si tursiisan ati waa tuqqee ni jibbita, badii takka ni dalagda. Sana booda fuudhanii qilessi darbu. Fakkeenya takka isinii kenna. Junaydii Saaddooti ol Oromiyaa keessatti yookiin biyya sana keessa akka Oromoo walakkaa aangoo biyya sanaa keessa the four core warra ta'an keessa ture. The four people jechuudha. Mallasii wajjin almost bakka hin qabatin malee Mallasiin cinaa ture namni kun. Nama kana jalqaba uummanni jaalataa ture. Booda maal godhani? Garana godhanii maaloo barattoota tusiisanii qawwii isaatti barataa hin ariin. Yuunivarsiitiin waan garaatiin deebisanii ammallee waa'ee amantii sana erga si tusiisanii uummanni afaan amantii sana aboosan keessanii erga dubbachisanii sana booda uummanni jibbe. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo sanatti. Then after maal godharree waan godha waliinuu kan beeknu sanyii jechuudha. Har'a biyyatti gale maaf aangoo kennuufii dhaban. Because they don't trust him. Kaleessa waan godhan beekan, ejjennoo isaas beekan, kaleessa maaloo tusiisanii namni kuni lammata maaloo isaan barbaadan akka mangaasaan faati laaqatu kanneen akka namoonni garagaraa laaqatanii kana waan hin laaqanneef aangoo hin kennineefi nama kanaaf. Kanaaf jarri kun ni beeki. Jarri kun kufaatiin isaa gahee jira. Oromoon of ijaaree qophaa'u. Oromoon baay'ee of ijaaruu yommuu jennu Gujiin of ijaaruu, Booran of ijaaruu, Siqqooman of ijaaruu, Arfan Qalloo of ijaaruu, Ituumbaan of ijaaruu, Gujiin of Ituun ijaaruu, warri Iluu of ijaaruu, Maccaaf Tuulama of ijaaruu, ilmaan Walloo kanneen Aayyaa of ijaaruu. Akka jirruun of ijaarree yoo hin dhufne jarri kun karaa deeman hin qaban. Filannoon itti aanu hanga fedhan yoo hatan yoo waraanaan fudhatan malee korojoo hanga fedhan mo'achuu waan hin dandeenye jeequmsa uumanii umrii dheereffatu. Amma namni waan takka egaa waan takka siyaa jedhu amma Oromoo yeroo baay'ee filannoon hin dhufaa jedhan. Filannoon kun dabreera amma. Yeroo tokko dabre yeroo lammaffaaf dabreera. Sadaffaas ni darbaan dhugaa jiru siyaa himu. Filannoon yeroo sadaffaallee hidha Abbaayii wal qabatee Ijiptiin sababa jedhanii uumanii achi booda yeroo sadaffaafillee filannoon kun ni darba. Akka filannoon kun hin dabarre ammoo Oromoon hakkumaan beekee itti qophaa'u qaba. These people they will do everything akka warra biyya alaa galee miti. Jara kana hundee isii keessa sii beekuun barbaachisaadha. Hanga gadiititti jara kana yoo hin beekne siyaasaa beekuu miti jara kana beekuutu barbaachisaadha. Jarri kun warra dogongora hojjechuu
warra waggaa afur shan achirra turuudhaaf akkuma TPLF saamaa turte yeroo saamichaa kana fayyadamtee saamtee biyya kanaa deemuufi malee Oromoodhaaf hundi ribuuf hin jiru sossoba qofa. Oromoon gammaa wanti argate afaan qofa waan lakkaamu niiraa takkan argamne har'allee ajjeesanii ka guyyaa adiidhaan beekfaffaan hin beeku bishaan gurraachaan awwaalamaa jiru Oromoodha. Manni dhaaqallee ka guutee hin jiru Oromoo. Kanaaf Oromoon argaa namni kun isiniif hin ta'u ammarraa karaa keessan mala keessan dhaadhaa hayyoota keessan yoo jarri radduun isinillee garagalchaa isaan warri dubbii garagalchaa malee kashalabootaa fi warroota fakkeenyaaf Abiyyi maal ture maanjuus jechuun duriyyee kashalabbee ka warra waa gara deemuu hin qabne bakka kaambii waraanaa keessatti kophee alaqootaa dhiqaa ture liistiroo irraa xalagaa ture uffata fiicaa fi ture uffata goggoshaa fi ture achi keessaan tasfanyaa jedhamanii beeku warra achirraa guddatee har'aaf gahe summii garaa guutuu jala taa'ee kun ijoolleedha osoo jedhan bira hoosan inni kana qabatee arrabaaf ummata sossobuu nama bare waan ta'eef Oromoo dammaqaa kana boodan sobamina. There is no OPDO. OPDO'n dhaabni akka dhaabaatti jalqabarraa jallate jalqabarraa hir'ina qaamaa wajjin uumame Oromoodhaaf bilisummaa abadaniin fiduu kana beekuu qabdi Oromoon. Galatoomii barsiisaa yeroon geesse obboleessa keenya nama dhugumatti siyaasaadhaan akka gaariitti siyaasaa Oromoo sana xiinxalu. Gaariidha yaadni keetii fi yaadni obboleessa kiyyaa kareefuu sun hamma tokko walitti dhufaa jira. Mee namni Geetaachoo Asaffaadhaa tokko qabuu dadhabe Abiyyi Ahmad jechuudha. Geetaachoo Asaffaadhaa tokkicha qabuu dadhabe. Ummata Oromoo miliyoona 55 maaliif sodaachisa? Abiyyi jechuun Geetaachoo Asaffaa tokkicha qabuu dadhabeet garuu ummata Oromoo miliyoona 55 irratti dhaadata. Geetaachoon Asaffaa namicha tokkicha. Look, tuffii inni ummata Oromootii qabuu jechuudha. Naa deebista. Naa qabechitti. Abiyyi maaliif ummata Tigraay sodaata? Ummata Oromoo immoo maaliif tuffata? Dhugumatti ummanni Oromoodhaa kun namicha kana. Namicha gorsaan isaa daaqonii nafxanyaadhaa nama amantii Islaamaa arrabsu. Ummata Oromoo ol bahee meediyaa irratti arrabsu. Nafxanyaa ideolojii Minilik harcaatuu kalee isaa ilmaan fiwdaaltotaa san fuudhee dhiiga qeerroo 5,000 haga 8,000 oliiti. Kakaleetiin sitti himaa jira. Bara 2015 kana qofa 16 kana qofan sitti himaa jira waan san bira ummanni Oromoo dabre nuti marti waliin beeyna. Gaafiin kiyya akkasi jala waliin dhooynee fi naagale gaaficha kan kee irraa ka ani dubbiin jirtu maal seete naazro wanti Oromoon hubachuu qabdu sossoba afaaniitii fi hujiidhaaf kutannoo uf kennanii waan sananii goona jechuun tokko miti. Hayyee. Abiyyi Ahmad dhugaa dubbattuu footaafee Geetaachoo Asaffaa alaqaa isaati. Durumarraa isaaf hojjetaa ture jechuudha baruma duruu. Geetaachoo Asaffaa qabuudhaaf akkas goonee kan jedhan uummata Oromootiin sossobuudhaaf malee Geetaachoo Asaffaa onnee irraa qabuudhaaf jarri kuni karoorumaayuu hin qabani. Kuni soba. Diraama. Akkas goonee uummata TPLF kana dadhabne jarri kun achi citanii jarri kun akkas nu godhanii jedhanii booda deebi'anii jara kanaa walitti araaramuudhaaf. Kuni abadan namni makkalaaqaa waraan hangasi waan biraadhiiti. Makkalaaqaan duraatu osoo jiraachuu baate ijoollee madheen gadda leenjisan osoo maqaletti arganii qabuu danda'an boo hin danda'anii kan jedhu clear. Namichi kun nama qabeenya hin qabu. Qabeenya isaa Finfinnee hin qabu. Tarkaanfiin isaan fudhatan jira. Namni kun Itoophiyaan nigdi baankii keessaa yookiin baankilee Itoophiyaa keessaa qabeenya guddaa hin qabu. Tarkaanfiin fudhatan jira hin jiru. There is nothing. Kanaaf duruu diraamaadha. Hin qabnaa akka sodaa kan jedhamu diraamaadha. I am sure namni kun akka illee isaaf hojjetaa jira. Drama. Ifama. Wagagan Bank. Wagagan Bank ni banki
wayyaaneti including Abboy Tsahaye Mali Wagaagin Bank namni ani nin beeka gaafan biyya ture jechuudha durumarraa Wagaagin Bank bankiin suni baankii maallaqa isaaniiti this billionaires by the way billionni maallaqni Wagaagin bankiin maallaqa Geetaachoo Asaffaa faadha saniyyuu maallaqa isaa takka freezing goone waan takka illee hin goone tuffiin inni ummata Oromootiif qabu kun garuu sodaan ummata Tigraay miliyoona 3 miliyoona 4 sodaata namicha tokko Geetaachoo Asaffaa qabuu sodaatee diraamaan irratti hojjeta tuffiin inni ummata Oromoo miliyoona 55 kana akkana irratti allaagatu kuni maali? No, Nazir wataka yadadha siyaasan diraamaa guyyaa ኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት ናንዶ ትግራይ አብይን ይዘን የማንደርሰው የማንወጣው ተራራ እንግዲህ ያደዳ የለም ጀደኒ እረዴቢ ማልከቹ ነምጥቂ ከሌስ አብይን ይዘን የማንወጣው ተራራ የማንቀርፈው ችግር የማንፈታው አስቸጋሪ ነገር የለም ነምጭ ጀደኒ ማልቱ ደደረገልት ከንጀሩ ድራማን ሲያዛ ከነከይተ ይሩ ጉባጉ ባላላ ጀሪኩን አመሌ they have a deal ቀበኒ አግሪመንት እንተበታ ጅሩ ነምኒ ኩኒ ዴመኒ ወንት ጀሪ ጫርተን ዴመኒ አጣፈ ቦኑማ አማራ ጭማ ጅረሞን ጫቤረ ጭማ ጅራ every single day ቀዌ አራው ቢከቴ ይተከታኒ every single day ገዲ በሄ ቀዌ አከፈለ ዱካን ኦሮሞ ገሩ መንጫዩ አከጉረን ካዮን ኡመተ ገና Idelle zilo kinti umata idelle zile capsumi kijibas fukara kijibas kun drama da samuda wani tizgu ati duka jetteji jarri ku wal dabde jetta jarri garudu daduwa wali no jettu ni bekan biya sana 50 million ummanni kai democracy biya sana ka fidu dandau nama abba irrete ango rafilando dan busu kan dandau saba kana akate gambe kanit saba kana adda kaccabsani adda qoqqodani ofiisani fi sabni bicuun keessattuu ilmaan makaadhaa ilmaan assimileetir ta'anii dhalatan kun sagalee sababaa argachuurra sodaa waan qabanii diraamaa taphataa jiran malee jarri kun I am sure booda iccitiin kunni bahaa amma Baqqalaa Garbaa fa'aati akkas godhanii akkas ta'anii achi dhaqanii jedhan what are they doing jarri garaa dudda duuba warri hama waan biraa dalagaa jiru wanti gadi ba'u hin jiru malee jara kana hubadhu waan takka ኤርትራ ከየሩም ሲዘመለስ ገገጥisi ኤርትራ የሮ ገጥሱ ወሊ ገልቴ የራጂን ቦደ ደበኒ ወራነ በነን ጀሩማን ሱ ወልት ማሊ ወሊ ገልቴ ጉያ ዱራሰነ መለስ ዜናዊ ነምጥጨገና ኤርትራ ከና ከመጁ ዋንድ ዲል ሀtta አብይ ማል ዋዳ ገሌ ነምጥጭኩን ኦሶ ጉማን ተከን ከፈለምን ዲል that is the drama I am sure ወንቲ ሶዳተው የሰንከሰ ኦሮሞ ይወጣሰን ሰበብሮ ጠርሱን ሰበብሮ ቀበኛሳ ዘረፉን ሰልፋዳ ከናብ ሰብኒ ቢቹፊ ኢልማን ገመና አስሚሌትር ታኒቲን ዳለተን ዮ ሰምኒ ኩኒ በከ ጉዳ ገሄ ወልጠ ገሄ ቶኩማን ኢስራጭኒ ሆገን ሰሳ ድለቹ ደንዴ ሆገን ሰተከጀለ ደሙ ደንዴ ከራን ነሞኒ ኩን ገራ አንጎች እንቱ ወዋን እንጅሬ አከ ጎደን ጎደኒ ኡመተ ከነ ጨጨብሱ ቃቢ መሌ ቲቤለክ ኢትዮጵያ መለጅራቱ ደንዴ ንክጅል ወጋዲ ደመጫረቱ አቁም ኤርትራ ከና rakatti yokin eroji gana biya basu vingen we know that they are smart enough kana new button kana dubbin jiru dubbi drama ummata rattabata jirani abi is a drama ergama jara kana guddise harma jarat namni kun ummanni tigray work bilo je eture kambra ho mali kambra faltida kambra udani kambra mali yoje achira aslala ha sabu yara kana this is a drama ammastanan Geetaachoo Dhaabii namtichi kun akkuma Isaayyaas waliin hojjetaa jiran waliin hojjetaa jiru but we don't have information so far we have information in kuni gadi ba'u Oromos will be surprised okay waa'ee tuffii inni ummata Oromoo tuffatuu fi maalii sannaan deebisne garuu maali no ila dubbiin inni ummata Oromoo tuffatuuf maali nutu caccabe nutu gargar dhaabate nutu hoggana tokko hin qabne nutu Arbileen siyaasaa Oromoodha amma agarteertime gadda yeroo sagalee lammaa magarsaa ukkaamsan bariisaa sana garagalanii dhaabbilee siyaasaa hin jirree fi kan du'an abaa'oo tokkoobe abaa'oo bilisoobe maal jedhanii
isa ummata oromoo addaan qoqqooduun sun akka itti fufuuf jecha isa isaan baasan hubadhu. Abaa shanee walakkaa jalaaidhaa kaan bosonaa kaan manaidhaa kaan biiroo dhiisuu hin baali. Mararaa guddinaa irratti maqaa Jawaariin duulli banamaa jiru maal. Baay'uu qorquruuf jarri kun maal godhaadhanii dhaaba tokko ofin maxxansanii meeshaa godhatanii oromoo qoqqoodame kan argan. Wanti nu tuffatanii qoqqoodamuu kenna meeshaa waraanaallee oromoon harkaa dhabuu isaati. Ummanni walloo jaalatee jibbeellee amma ummanni oromoo keessaa walloo fi dhiha oromiyaa yookiin ammoo gara wallaggaa kanaa fi gujiif boorana bakki amma jarri sodaatu. Bakki kabajaa jala bira qabdu because hidhannoo qabani. Ati waa nama dhabuun qabdu. Yoo kaa tokko taatee hoggana siyaasaa ijaarame tokko qabaachuu jaba kan gamanaa gamanatti dantaadhaan sobamuu hin dandeenye yookiin ammoo hidhattee qabaatu. Kana dhabuu keenya arganii nu tuffatan. Waan biraa waan akka illee wanti Oromoo hanqate hin jiru. Kanatu nurraa hanqate haxallee. Okay. Dhugumatti yeroon geessee keenya waraanni Shaabiyaadhaa 1,400 ka Eertira irraa inni galchate kuni Abiyyi kana ni baasa jettee yaadda ka amma inni ilmaan Oromoo maaliif jechuun amantummaa waraana Oromiyaa kanarraa waraana takka biyya sanii waraana Itoophiyaa irraa dhabee wannummaan inni Shaabiyaa waraana Eertiraadhaa galfatee masaraadhaan eeggatuuf nama waraana 1,400 wanni kun isa baasa jettee yaadda? Eenyuun illee taanaan waraanni nama baana mootii waraanni aangoo irratti umrii guutuu jiraachise hin jiru. Mangistuun ni deeme, Mallas Zeenaawii ni kufee, ni du'e akkuma agarte sana. Dubbiin jiru maaliifeeti? Guyyaa koree giddu galeessaa isaanii keessatti nama 45 naannoo 8 irraa nama 360 yaamanii koreen giddu galeessaa PDA yookiin bilbilinaa jedhamu marii mari'atanii waltajjii sanarraa iccitiin yoo masan nu ga'e osoo nama biraayyuu hin ga'in dhugaatiin gootaan. Iccitii sana keessa nu geessan keessa wanti jarri dubbatan maali? Waraana keessa rakkootu jiraa jedhan. Rakkoo waraana keessaa yoo furamte ta'uu baannaan caccabsinee furraa jedhan. Abiy Ahmed amma dura namni 260 akka masaraatti itti ergamee isaa irraa aangoo dabarsuudhaaf akka hojjetan ni beeku. Ammallee hojiin sun jira. Ijoolleen namoonni Gojjam keessatti turan shakkii guddaadha hooggantoonni Amaaraa. Namoonni Tigrootaa kan Araab Kiilootti dhumatan yookiin ammoo Finfinneetti dhumatan dabseemnaa rakkoo guddaadha. Amma dubbiin jiru makkalaakayaa keessa sodaa guddatu jira. Sodaan guddaa waan jiruuf ijoollee laal hubadhu qaba. Ijoollee Republican Guard kan jedhamu kan bifa addaatiin leenji'an kan uummata ifin dhaabaa uummata Tigreellee haa ta'u uummata Amaaraallee guyyaa isaa wanta jedhan sodaachisuudhaaf leenjii isaan agarsiisan hunda harka amanuu dhabanii wanti gabbaasaniif tiim lammaa wanti jedhamu kun shakkii guddaa keessa seenaniiran. Tiim lammaa tiima isa keessaa namoota sabboonummaa qaban warra dhallee achi baanii dhiibamanii ta'antu jiru. Warra sagalee irrattuu biyyaa irrattuu namoonni agarre. Ministeera waajjira tokko godhan waajjira sanarra fakkeenya takka siima. Umariin fudhatu. Umariin yoo waajjira misooma waajjira qonnaati. Umar baadiyyaa bahee hojii qonnaa agarsiisuu irra Abiy Ahmeditu oorruu dhaqeetiin midhaan mura. Qamadii haama. Shimallis Abdiisaaf oorruu qonnaa dhaqa. Kamaluu ministeera qonnaati moo jara kana? Abiyyiin hin malu ministeera qonnaati mala hojiin kun. Dhaqanii uummata jajjabeessuun. So dubbiin jirtu Oromoo wanti beekuu qabu wanti waraana kanallee fidee shakkii guddaa sodaa guddaa waraana dhibbatti Abiy Ahmed amanuu dadhabuu isaa kun ammoo kufaatii isaa irra gayu gara biraatiin amma aangoon isaanii seeraan dhumataa waan jiruuf guyyaa aangoon kun seeraan dhumate biyya jeequmsatti gaafii uummataa sirnaan deebisuu bal'an biyyattiin jeequmsatti waan seentu makkalaakayaan waraanni makkalaakayaadha probably akkuma amma Suudaan fa'aa keessa yookiin Ijipti keessa yeroo kaanii Muslim Brothers aangoo irra ari'an sana nullee akkana nu godhuu danda'anii sodaa jedhu qaba makkalaakayaa irraa Abiy Ahmed. Kanaaf amma at least yoo helikopteraan illee bahuu kan danda'u kan helikopteraan asii bahutti yoo dubbiin ammaatte waraana biyya alaa waraana Eertiraatiin eegamuu qaba. Sodaa jedhu uummata kana galfate malee abadan akka inni deemu akka umrii guutuun jiran isaa miti. Adunaan guutuun ni beekti dubbiin achirra jirti. Dubbiin sodaa guddatu jira. Yeroon geessee kiyya gaafa bara tokko dura gaafiin Oromoodhaa parsantii 99 xumurree jirra gaafii Oromoo deebisuudhaaf jechaa ture Abiyooti jechuudha.
99% fixnee jirra jechuun deebi'ema jechuudha silaa waggaa tokko dura. Gaafiin uummata Oromoo maaliif deebi'uu dhabe? Gaafiin uummata Oromoo maaliif deebi'uu dhabe? Gaafiin qeerroon 5,000 haga 8,000 waggaa 2-3 dabran kana. Jechuun gaafiin uummata Oromoodha. Maal yoo jennee I think Oromoon hundinuu beekaa adda durummaadhaan abbaa biyyummaati. Oromoon abbaa biyya isaa ta'uudhaaf gaafii gaafatee Abiy Ahmed by the way gaafilee sanniin keessaa guyyaa sanaan yoo nama dadhabtee hin beeku laayivii bahee namoota hidhaa hiikanii kan biraa ganaa hidhatti naquuf deemu jarri kun diraamaa dalaqaa jiru Oromoon ganaa hidhat deemjii kan jedhu dubbataan ture. Hinafne akkasuma taate dubbiin ammallee wanti namni beekuu qabu. Gaafiin Abiyyi faati gaafii uummata Oromoo ni deebisna kan jedhan afaaniin sossoba afaaniiti. Afaan yeroo dabre lammaa maal jedhaa ture lammaa afaan dammaa jedhaa ture. Abiyyi kasa daranii nutti ta'e. Dubbiin jiru gaafii Oromoo parsantii 99 akkana goone kan jedhan sun deebisuuf deemnaa fixee jira kan jedhan no. Gaafii Oromoo parsantii 99 awwaallee jirra. Akka lammata isiin ol hin kaanetti akka uummanni kun dhiibamu. Gaafii kana hin kaafnetti awwaallee jirra. Kanaaf Oromoo hin sodaannu. Oromoo caccabsaa jirra waan jarri baru. Guyyaa biyyatti dhaabbilee siyaasaa galfatan jedhanii hubadhu waan kana. Gaafii dhaabbilee siyaasaa biyya galfatan jechuun diina biyya alaa hunda isaanii caccabsanii woboon bosona keessa jirtu guyyaa takka daaraa isii boonaan parsantii takkitti lafte. Gaafii uummata woboo daaraa godhu malee Oromoof gaafii deebisuu miti. Akka godhuu hin dandeenye amma arganii jiran. Kanaaf gaafichi nu gaafii deebisnaa osoo hin taane gaafii Oromoo parsantii 99 awwaalle akkattiin nu haftu woboo bosona jiru kanatu isiin nu rakkisaa jira. Isii guyyaa dhabamsiisne Oromoon jedhamu hin jiraatudha dubbichi guyyaa sanillee. Okay. Malee abadan gaafii uummata Oromoo akka nuti lakkoofne itti kennan sana lakkoowanii deebisuudhaaf hin turre. Okay. Mee gaafii sitti guddisee dhiifama afaanillee siin goggoysu akka irraa maayyitti wanniin siin jechuu barbaadu galata argadhu siin jecha. Abiyyi jechuun maalirraa ka'ee as gahee kun doktora jedhu kun kutaa 7 dhiisee waraana seenee jedhu maalirraa ka'ee as gahee digrii 2-3 qaba doktora jedhanii akkamiin doktora ta'e namni kutaa 7 waraana seenee akkamitti yeroo inni haaskuula bara meeqatti fixee yuunivarsiitii kamitti baratee si doktorummaan isaa tun akkamii maali waan kana meenatti? Dubbii kana hanga dhiyoo kana nama wayii wajjin dubbataan ture. Probably nama kana nama diteelii isaa beekuu for sure yeroo gabaabaa keessatti guyyaa tokko diteelii nama kanaa irraa hin mari'annaa waan jennuun adda deemne inni biraa wanti waa'ee barachuu namoota kanaa kan jedhu uummanni waraana keessaa waraana TPLF keessaa galee fi ijoolleen maanjuus yookiin ammoo tasfanyaa jedhamaniitiin waraana kana jalatti makamani dubbiin barumsa akkaataan isaan itti baratan ijoollee kanneen fuudhanii namoota kanneen fuudhanii xollaa itti galchan. Xollaa itti galchanii ana bira hiriyaan kiyya ka ana wajjin kolleejii dhaabaane one of my best friend is barsiisaa xollaa ture. Maal godhatte waggaa takkatti kutaa 3 fixai. Ati waggaa 3 kasi fudhatu jara barsiisota kana qorataa halkanii guyyaa amma barsiisaan suni lecturer I believe university Kotobee keessatti barsiisaa mucaan kun isaan jara barsiisaa hiriyaa kiyya akka malee jaaladhu. Waggaatti kutaa 3 ficcisiisanii waggaa 3 keessatti barumsa waan jedhamu guutuun fitti jarri kun. Barumsa jedhamu fixanii achi booda maal godhan? Yoo akkan kubne hin dabarsita halkanii guyyaa ganamaa galgala isaa wajjin teettee hojjechiista tokkoffaa isa kanaan barsiisa. Lammaffaa digriin inni qabu doktoreetiin inni qabu I'm sure yoo Facebookii bantii galata bantii nama yes bantii nama jedhamu tokko yoo hordofte taate bantii kamma Facebook irraa iyyusanii miti kan biraatu jira one of really a famous guy nama hayyuu ta'e tokko yeroo baay'ee waa post godha I know him in detail wanti inni godha laata wadhu Abiyyi digriin eessaa argate yeroo jedhan digriin inni argate University X jedhee amma maqaan dhoofnu ka inni kaa'e suni 2001 itti digrii argadhe University kanarraa jira 2000 University suni garuu digrii kennuu kan jalqabe 2003-2004 irratti osoo University chinuu digrii hin eegalin
degree qabaadhaa jedhee namichi kun. That tells you it is very clear it's a forged document. Kanarraa kan ka'e afaan barsiisanii jechoota garaagaraa barsiisanii yuunivarsiitiin kunniin yuunivarsiitiin mootummaan si barsiisu kun fakkeenya si hima jaartii Mallas Zeenaawii fa'a. Jaartii Mallas Zeenaawii yeroo siviil sarviis kolleejii seenani warri ijoollee kana qo'achiisaa ture namoota qalamuu si beekanni. Namoota sammuu gaarii qaban barumsaan illee jechuudha. Because I know him very well. It's very sammuutti wajjaba. Shirillee kanaaf jabaatanii bar namoonni kun. Kanaaf barumsi jarri kun si himu barumsa warri mana taa'ee fakkeenyaa fi jeneraalota jeneraal Saamoraa guyyaa isaa kennamuu fi barsiistuun London irraa dhuftee Itoophiyaa seentee qabxii barreeffamni isaa barreeffama addaa waan ta'eef mee akkamitti waan kana barreessitee barreeffama kan kee kana asirraa hubachuu barbaadannaan lakki anaa miti kan barreesse Dr. Sambadiidhaa deemii na gaafadhu jedheen. So namoonni kun all of them they do have a forged document. Kan ta'uu baannaan bakka barsiisonni isaanii siviil sarviisii keessatti dirqiidhaan namoota kana barsiisanii digirii qaban jecha maqaa jechaadhaan qofa kennanii waan ta'eef it's all fake. It's all fake. Kana jalaa dhaqaa dhayaa barumsi isaanii barumsa kana baratan barumsa shiraan. Shiraan 4 years experience qabu. Kanaan ala wanti biraan jiru namni kun by the way detailii nama kanaa Manjus jedhamee guddatee Kaffanyaa jedhanii afaan waraanaatiin gara biraatiin amma I'm sure yoo waan kana jedhe asinatti mufattu ijoollee amma Mannahaaraa keessa deddeemtu agarteemi. To that level nama bakka ka maatii hin qabne tasfanyaa jechuun akkasi beektee nama maatii irraa bahee maatii hin qabu gara itti garagalu hin qabu yoo namallee dhaye namni isaa yoo an kana godhe maatii kiyya miidhan jedhamee nama hin yaanne nama bifa sanaan guddateedha namni kun. Kuni nama sirriitti isa beekurraayi yeroo biraa diiteelii isaa dokumentarii irratti hin dalaynaa waan akkasitti kanaaf he himself is a forged leader. Bosdaaraa jechuudha. Bosdaaraa waan jedhan tokkotu jira. Waan san akkanatti waan teenyu miti namichi kun ni salphataa tokkoffaa kufaatiin taanillee kufa akka yaada kiyya kuni ufiifillee kufeeti actually ummata wayyaanee kana ummata sababa abbooy Sibahat abbooy Tsahaayee abbooy kanan ummanni biyya Tigraay ummata Itoophiyaa guutuu kana biratti akka jibbamanii beeka nuti martinuu ni beeka. Amma abiyyi kuni Jimma Bashaashattiin dhaladhe jedha. Irra guddaan ijoollee maalii Jimma Aggaarroo takkitti Asandaaqoo Asanfaaso Asandaafu Asandabo si what again? Yeah, Asandabo okay. Asandabo maalii maarriyyee keessattuu biyya Arabaa kana jiru actually waa barreessullee hin dandahanii namni waa barreessuu hin dandeenye Facebook ma kanarraa iyya akkuma hangaasaa sanii rakkoon tanakaadha hangaasaa rakkoon isaa waa barreessuu hin dandahu ani ufillee jajuu fi miti barreesseen itti erga ture kana dura nama jechuun yoo waan inni barreessu waan an screen capture godhee maxxanse tokko laali wallahi siin jedha nama peejii haga kana in barreessine Hangaasaa Ibrahim hagana jechuudha wannaa sadi jechuudha. Akkasumatti qubee guutellee nama barreessuu dandahuu miti. Kanaaf akka re'eedhaa asirraa iyya. So namni yeroo hunda laayivii seenuu qofa osoo hin ta'in barruudhaan illee yaada isaa ibsachuu danda'a. Sun waan tokko namni yoo barate wannaa jedha odoo asirraa illee iyyuu baatee qubee masana akka itti barreessan baratee gaariidhaan jedha. Dubbiin qubee Naasir amma sa'aatiinis deemee jira asirraa soomallee qabachuu qaba. Abshir tole. Dubbiin qubee Abiy Ahmed mataan isaa sun baranne. Namoota barreessaa malee isaanitti kan barreessaa jiru. Kuni qubee miti afaanuu ganaa balleessuudhaaf deeman jarri.
Oromoon itti dammaqee hojjechuu baannaan adeemsi inni deemaaran afaan Amaaraa kutaa tokko eegalaa jechuun waggaa 5 bulchee taanaa waggaa 5 booda bakka afaan Oromoo isaa afaan Amaaraa qofaan barsiisaa namtichi kun fidaa kan itti dammaqee Oromoon irra hojjechuu qaba. Namni kun Oromoodhaaf hin ta'u isii hashtag Abiy must go jedhu tan Oromoon barri barreeffama isaa keessatti qabaachuu qaba. Hashtag sana Abiy must go sirnatu deemuu qaba. Not Abiy a person nama akka namaatti miti. System isaa piipin isaa qilee seenuu qaba garuu ni badaayu shakkinaa kana. Rabbiilleen wajjin jira haqa qabna dhugaa qabna abadan Abiy Ahmed paartii isaa wajjin because of video gargar caccabdee jirti ummanni jimma jiraataan warra amma Abiy alaa irraa wawwatu kanneen hin ilaalin warri jimmaa kan biyya jiru 100% jalaa garagalanii jiranii kana ummata jimmaa irraa amma hin dubbatu namni beekaa isa malee waan walgahii irra baanii manguddoo tokkochi haasa'u namni akka laalle ummanni jimmaa nama kana waliin hin jiru. Galatoomi yeroo ngeessee kiyya waan tokko waan ummanni Oromoodhaa beekuu qabuun jechuu barbaada. Ufillee jajuu fi miti. Ufillee ol guddisuu kiyyaa miti ani Oromoodha. Ani akkuma namni tokko jiraatutti hin jiraadha ani Oromoodha. Waa hedduu keessallee dabarre biyya kana keessatti waan baay'ee keessa dabarre. Har'aan tana warri namichi gurraachi karaa dabuubii tokko maaliidha maqaan isaa Obaangifaattu baala sulxaana ta'e gaa biyyatti. Ani gaafa asirraa galee nama na jala godhanii jiran. Naa dhagaye wanta sittiin himaa. Lama shan tokko beeytaa biyya Noorweerraa ka biyya dabre tokko fa'aa mee gaafadhaati ijoollee 5 na jala godhan gaafan biyya galee. Ijoollee 5 bakka naannawa Boolee Adaamaa kana keessatti yeroon akka tasaa nama dubbisuudhaaf dhaquu wal yaamna ijoollummaan ani beeku amma naa himan bar ani fayyaalessaa jechuun na jalatti nama godhaniit waan inan dubbadhu kana wallahi ramadaana ani jechuun ani maal taheeti jechuun ani nama akkamii nama maaliiti jechuun nama jabaa tahee jechuu kiyyaa fi miti obboleessa kiyya dhageessittiin hima yaa Naziir barnu si jalan nu godhaniit gaafa san ijoollee tan wajjin harawaa canneetuma namni nu yaamee ka hoolaa nu qalus nu qalee ka mana isaanitti illee nu affeeru akkuma Oromoo tokko akkuma sooshaal miidiyaa irratti beekamu tokkotti namni ijoolleen na jala deemanii waan an je'u kana na hordofu beeytaa jechuun ani bar Naziir si jalatti nu godhanii naan je'an ijoollee beeytaa ammaan tana ani nama biyya sanitti wallahi sinja abita wallahi sigale amma Oromoon kana beeku qabdi arrani jiraannaa boru takka ni duuna ta'a guyyaa duunun beeyin so waraqaan tokko naa dhufe jechuudha waraqaan yeroo san ODP dhaa ture waraqaan ODP tokko naa dhufe waraqaan ODP akkan mali abali ODP jani so waraqaan tokko na bira gahee ani waraqaa sanii fuudheetiin kaahee boodarra waan san asirratti dubbachuun barbaadu tarsaaseetiin darbe ani nama lafa Oromoodhaa Oromoo irraa buqqisanii Adaamarraa ani nama lafa dhabellee miti nama kararra galullee miti nama kararra galuu miti Ameerikaa jiruun isii natti hin dabne. That's true. Biyyattillee nama yoo waan biraa dhabe biddeena tokkoon dhabu bakkaan ciisuun dhabuu jechuuf hin jedhe. Bakkaan ciisee ka'uu jechuudha. At least namni shaawara fudhataa takka bakka itti ilkee rigatee deemu. Hagasan biddeena tokkoo fi bakkaan ciisee ganama ka'uun dhabuu jechuuf hin jedhe. Nama ummata Oromoodhaa lafaaf Finfinnee karaa Aaskoo fi manaa fi koondoo fi lafa fudhatee gurguratee ummata Oromoo nyaatu miti an ummanni Oromoo kana naa beekuu qaba silaa waa baay'een dubbadhaa amma waan san
telefoonaanin si wajjin dubbadha. Nama saniin deemu mitii jechuu kiyya. Galata argadhu yeroon geessee kiyya. Gaafa rabbi je'ee wanni streamingiin kuni nama lama walirratti fudhatee viidiyoon hin hojjetu natti fakkaatee wanni godhe ijoollee baay'ee wajjin mari'annaa atilleen hiriyyaan kiyyalleen kaas jiru galatooma isin martinuu Ramadaan Mubaarak yeroo gaarii naa qabaadhu namoonni baay'een gaafii nurraa fuudhii jechaa jiranii telefoona kana si qofaattu malee asirratti paabliik irratti baasuu hin barbaanne kanaafuu saniifin inboxin sitti ergee malee telefoonni kun telefoona irratti mari'annuu miti it is private phone kanaafi galata guddaa argadhu dhumarratti wanni jettu jira. Ani dhumarratti wanti jedhu wanti biraa hin jiru nullee har'a guyyaa nama hedduu yaada namootaa fuudhaa ture galgala akkuma jirutti sa'aatii 10 irraa hanga sa'aatii ganama kanaatti marii bal'aa irra turre sa'a dheeraadhaaf wanti nuti godhuu qabnu namni artistoota ta'an quba wal qabaachuu yaada wal qabaachuu akka durii sana bakka lamatti baanee inni kun isa kaan deeggaruu osoo hin taanu akka nuti gurbaa kana harkuma kennaan irra dhaabbannee jirra yeroo baay'ee amma uummanni yeroo nu komatu dhugaa qaba namni deeggarree turre fayyaa ta'e jenneen turre kana booda garuu iyyuu warroota garaaf bulan osoo hin taane warra haqaaf bulan filanii ilaalanii jala deemuun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo jabaadha namaaf sagaduun hin jiru. Namni tokko guyyaa tokko yoo inni karaa wanti nuti hojjennu akka aktiivistii wanti hojjetu guyyaa tokko haadha namni hojjete sanaaf dhaabbadhu rabbi sodaadhu kana qofa faatalennu ergaan ani qabu galatoomii naaf jiraadhu halkan gaarii. Galatoomii galata guddaa qabda. Viidiyoon keenya kun akka seenaatti ta'a. Waggaa irraa kana jenna yaadannoodha. Akkuma namni yaadannoo dhiisee deemu gaafa dabarrellee ni jiraata ta'a viidiyoon kun boruuf yaadannoodha. Har'aaf waan keessa jirru Ramadaan Kariim nagaan naa jiraadhu obboleessa kee. Galatoomii assalaamu alaikum. Wa alaikum assalaam. Okay. Galatooma obboleeyyan kiyya. Warri shiishaa jettan shiishaan homaa rakkoo hin qabu. Amma nu bira halkanii shiishaan homaa rakkoo takkallee hin qabu. Namni dhageeffatuu hin barbaanne sagalee ol kaasiya. የቀደምት ሙእሚኖች ታሪካቸው የጠራ በእውነተኛው ሙእሚን ማህባን የዘራ ሁሉም በአንድነት ለሐቅ ስለሰራ በቁርአን በሐዲስ ጉዞውን ያገራ በአላህ መልእክተኛ ሱና እየተመራ የጨለማን ጉዞው በተውሂድ ደማል ሲሐመና لموهنيو دفتانا جتم يا إخواني نو أغرسيس نصر ديني عجبك نتوبنا والربين بررانو قافتو ما تلمو في ترباكو فهلا ترغتو كنسلا قدفت جنة الدين رغتو ديراجي راجدان كان هادا منا هرغتو وفي ساتي هستاي وان سينرغيتو اگتو سلپني كانا حجي مال تجرا دبتو بهاباتني بلون هم كان الفاتو ربي نوها ستراتو سلپنا دنيا ديني نو اگرسيس نصر ديني يا سيكو بابرغما هجي برباچياتو اوتو دينين سيگل علماني فادتاتو ركو دنيا غبابتو فسيفا چيروراتو هنينو بيا دنيا يرو درتو انجراتو دانگارا بجبسيتي ابدان فيانتاتو يا اهلي غرغار سكيا تركنان جراتو كونكونتا ويوميو ركينا كيسامباتو ابدان جيرينيان تاتو سرام فاقاتو ياني نو اگرسيس نصر ديني
Gariin bakka dhiiraa dhaabbattee hojjettu taanaan alarraa waa tahaabuun mataa dubartii taanaan ilmaan dhiiftee ka dhiiraa hojiidhaaf manaa yaanaan abbaan manaasii ta'e inni hoo eenyuun taanaan isinis arguun abdaa maal jettan dubbii kana. Yaada koonarra laalinaa ilmaan taadha dhamnaani nu agarsiise Nasridiini. Keessatti zabanammaa dubartoonni magaalaa manaawwan hin beekan waala oolteerra caalaan isiinis akka dhiiraa ooltee galti galgalaa ilmaan jira hojjetu wajjin mana hoola kana guddataa jira xabiyaas kan siidhaala barnoota ammayyaa qofaan guddattee irra caalaan. Waan diiniin beeytu wallaalaa akkuma argaa jirtanii nu agarsiise Nasridiini. Sherihan kana beekaaf hundaafuu seera kaa'e amrii riskii barbaadu mataa dheeraarra kaa'e qilleensa jaahiliyyaa tasnutti qilleensa salphinni warra Awurooppaa mana waliin nu dhahe dhiirrabbaa ta'uu wallaale ilmaan argatee ka'e. Fokkisaan bareedaa ta'e bareedaan fokkifnaani nu agarsiise Nasridiini. Meeqoraadha haalatti jirtu ilmaan keessanii bakka kana daganne adachiisuudhaafani natti mufachuun oolu irra caalaan keessanii walqixxummaa Awurooppaa isinitti fakkeessanii miidiyaadhaan halkanii guyyaa nutti odeessanii yaa dubartii Islaamaaf tekoonni keessanii Rabbiin maal jechuuf teessanii gaafatamuu yaqiini nu agarsiise Nasridiini. Miidiyaan kamuu har'a uummataaf waa dabarsu faayidaa isaa jala hamminni haqii dabsu qalbiiwwan laalaa keessatti waan hin taane magarsu ilmaan siijol biqiltu kan karaarraa daddabsu akka qalbiin imaaniin guduunfanne goggoysu maqaa mirga dubartiitti sharrii uummata gorsu. Uma qalbii nama onsu achi as facaasanii islaamummaan babaanaan nu agarsiisa Nasridiini. Mirgi jarri halkanii guyyaadhaan si tasaasu akkaati qooda diinii wallaallaan si dhamaasuuf maqaa mirgaa fulqixxummaatii manaa si baasuuf kabajaa diinii keeti ijaaba sirraa baasuuf akkuma ofii ta'anii jiran lullee taasisuuf. Duniyaa akhiraa nu khasaarsu gaafa akka tahaabanii islaamummaan babaanaan nu agarsiisa Nasridiini. Rabbiin si khalqee kahee mirga kan kee wallaalo jarrarra waahee mirgaa dubartii himaa oolu jara dur ilmoon durbaa dhalannaan fayyaa waalu erga diiniin islaamaa adliidhaan biyya dhaalu. Achi as jalqabanii bitaa mirga kee laalu kanaaf maqaa mirgaatiin jallinaaf si dallaalu. Duula fikraa diinii faalu nuti of dagannaani islaamummaan babaanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa haadha yaada mana yaa obboleessa. Nagaan bula marti geessanu. Mirga kee Rabbiin guddaan taasise.